Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa UTC Afaan Oromoo oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu waliin ana abdii mirkeessaatti akka xumuraatti nu waliin tura. Eebbifamoo hojii gaggeessaa mana lubummaa fi barreessaa qulqulluu Sinoodosii hojiilee misoomaa manni kiristaanaa hojjechiisaa jirtu daawwatan. Eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Sinoodosii fi hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa naannoo Piyaasaa Aroogee Qeeraa fi kiiloo 4tti hojiilee misoomaa gamoo hunda galeessaa ijaaramuu irratti argaman haala irra jiru daawwatan. Daawwannaa kana irratti ogeessota hojii ijaarsaa kan hojjetanii fi mahandisoota mana lubummaa waliigalaan haala ijaarsaa ilaalchisee ibsi eebbifamoo hojii gaggeessaa fi barreessaa qulqulluu Sinoodosiif kennameera. Hojiilee hojjetaman kan ilaaluun kanneen hafanis haala gaariin akka adeemsifamaniif hordofii fi deeggarsi akka taasifamu kaasuun qajeelfama kennaniiru. Eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Sinoodosii boqochuu Baataawwii Abbaa Tasfaa Maariyaam ilaalchisee gadda isaanitti dhaga'ame ibsan. Taarikuu Baqqalaa dabalata qaba. Eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Sinoodosii boqochuu Baataawwii Abbaa Tasfaa Maariyaam ilaalchisee gadda guddaa isaanitti dhaga'ame ibsan. Waan mi'aawaa fi waan gaarii osoo hin nannamatin, huccuu mimmiidhagaa fi babbareedaa osoo hin uffatin, kawaala cimsanii seera monoksummaa kabajanii qabsoo hafuuraa ajaa'ibsiisaa ta'e waggaa 50 ol kan jiraatan uummata kiristaanaa fi naannoo isaaniitiif fakkeenya raayyaa amantaa fi jabina hafuuraa kan turan Baataawwii Abbaa Tasfaa Maariyaam geeta'uun boqochuu isaaniin gaddi guddaan nutti dhaga'ameera. Hojii addunyaarraa adda ba'uudhaan hamma du'aatti amanamummaadhaan jireenya baay'itaawummaa dhugaatiin kan jiraatan abbaan kun jireenya amantaa isaanii keessatti balaaleffannaa kan hin qabnee fi jireenya monoksummaa isaanii Waaqayyoo fi nama biratti kan kabajame waan ta'eef fakkeenya amala qajeelummaa ta'anii seenaa qabsoo monoksummaa keessatti kabajaan yaadatamaa jiraatu. Addunyaa ammeenyaa fi rakkoon guutame kanarraa boqochuun isaaniif gonfoo jireenyaa kan hin banne kan itti argatan ta'us jaalalaan kan ceephaa'uu fi jireenya hafuuraatiin kan ijaaru abbaa gaarii dhabuun nuuf miidhaa guddaa waan ta'eef jibbiinsaa fi gochi qoqqoodinsaa baay'atanii jireenya keessatti uummanni keenyas rakkoo adda addaa keessa osoo jiru yeroo kanatti dhugaa fi qajeelummaaf dhaabbatanii kan jiraatan kadhannaa fi gorsaan kan nu gargaaran abbaa gaarii fi garraamii kana dhabuu keenyaan gaddi keenya guddaadha. Kanaafuu boqochuu Baataawwii Abbaa Tasfaa Maariyaam geeta'uuniin gadda nutti dhaga'ame ibsaa. Isaaniif boqonnaa lubbuu uummata kiristaanaa Raayyaa fi naannoo isaatiif ammoo jajjabina hafuuraa haa ta'u jechuun gadda isaanii ibsataniiru. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos mana kiristaanaa Dabra Mihirat Qulqulluu Mikaa'elitti tajaajiltoota 11 aangoo lubummaa kennan. Meeroobii Israa'el dabalata qabdi. Eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Ba'aa eegaa olaanaa Kaawalaa Amara Birhaan Qulqulluu Gabreelii fi kolleejjii hafuuraa Baatuu mana kiristaanaa Dabra Mihirat Qulqulluu Mikaa'elii Booceessaatti tajaajiltoota 11 aangoo daaqonummaa kennaniiru. Eebbifamummaan isaaniis sirna qulqulleessaa geggeessuun amantootaaf ergaa dabarsaniin kadhannaan keenya kan dhaga'u gooftaa kadhatamuu qabna irra daddarbaaf cubbuu keenya waliin nu danda'ee nu jiraachisa jechuun ergaa isaanis dabarsani. Akka dhiifama isaaf araara isaatti akka nu fayyisuuf waliin taane kadhachuudhaa fi kan as dhufne jechuun dabalataanis duuka buutota aangoo fudhataniin qabeenya hafuuraa qulqulluu fudhatan yaaduun mana kiristaanaa fi hawaasa haqummaa gad of qabuu fi qulqullummaan akka tajaajilaniif qajeelfamaaf ergaa abbummaa isaanis dabarsanii. Miidiyaa Amara Tawaahidootu gabaase. Eebbifamoo Abuna Malkeeseediq tajaajiltoota 418tiif aangoo lubummaa kennan. Eebbifamoo Abuna Malkeeseediq hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Guraagee hundeessaa fi eegaa olaanaa kolleejjii hafuuraa Zeenaa Maarqos duuka buutota 399 barnoota abinat barachaa turaniif aangoo diyaaqonummaa fi diyaaqonota 19f aangoo lubummaa mana kiristaanaa Dabra Taaboor Waaqa Abbaa Walqixxeetti kennaniiru. Tajaajiltoonni aangoo lubummaa fudhatan kunis barsiisota abinat mana lubummaa aanaa fi biyya lallabichaatti qormaata qophaa'e kan darban ta'uun isaanii ibsameera. Eebbifamummaan isaanis ergaa dabarsaniin kadhannaa fi soomaan kan jabaattan ta'a. Beekumsaan cimtanii kabaja mana kiristaanaa fi fakkeenya lubummaa seeraan kan eegdan ta'uu qabdu. Tajaajila yeroon isaa barbaadu kennuu fi haqa karaa sirriin barsiisuu akka dandeessaniif barumsa hafuuraa keessan guddisuu qabdu. Sadarkaa beekumsaa isa guddaatti ce'uuf jabaadhaa baradhaa jedhaniiru. Xumurarrattis eebbifamummaan isaanii amala, uffannaa, jireenya, gocha keessaniin
Amantootaaf fakkeenya gaarii ta'uun seeraa fi seenaa mana kiristaanaa eeguu fi eegsisuuf dirqama qabdu jechuun ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Gabaasni kan biyya lallabichaati. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa UTC Afaan Oromoo oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kana gaammatti daawwattan ture. Oduu waliin Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee UTC Afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii.